Yani hayaatul mu'mini kulluhaa ma'muuratun bixaa'atillaah, yani xaa'aa Rabbiitiin jaaramtee jirti je jiruun ilma namaa cufti. Yoo gabbaatu, yoo kophee uffattu, yoo uffata uffattu bismillah, yoo gabbaatu bismillahi tawakkaltu ala Allah, yoo ol seentullee gartanii bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, yoo suuqii seentullee laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun daa'imun laa yamuutu biyadihi al-khayr wa huwa ala kulli shay'in qadiir. Maqaa Rabbii guddaatii fi zikrii isaatiin suuqa seenta. Balaan suuqii keessa jirtu sin dhaqqabdu. Yeroo hunda zikrii keessa jirta. Wadhkurullaha dhikran kathiiraa wasabbihuuhu bukratan wa asiilaa. Ganamaa galgala na yaadadha. Akka yeroo hunda isin yaadadhu yoo feetan yaa Rabbiin guddaan. Idan hayaatul mu'minii kulluhaa, haasawni kan kee, hirribni kan kee, uffannaan kan kee, nyaanni kan kee, dhugaatiin bisaan ati dhugdu ibaadaa sii taati. Yoo ati xaa'aa Rabbiitiif ibaadaa isaa irratti hin gargaarsifadhaan qalbii kan kee keessa jiraate jechuu. Walidhaalika hayaatul mu'mini kulluhu khayrun wa hadiyun, karaa qaceelumminaatii fi barakaa fi nagaa, lanfisaala baynahaa wa bayna al-amal, hojii irraa yeroo tokkollee gartanii gad hin teenye jechuu, hojii jannataatii fi hojii aakhiraatiin. Bal al-amalu da'uubun wa mustamirrun wa mutawaasil, hojiin tantee cufti gartee jaalala Rabbii keessatti ganamaaf galgala deemuu jirti jeen. Maadaama ruuhu fil jasad, haga ruuhiin tantee qaamaa waliin jirutti ibaadaan Rabbii sirraa hun deemuu jeen duuba. Innal mu'mina haqqan, namni dhugumaan mu'minummaa ofii gartee raggaasifate, ayqana bi anna Allaha khalaqahu li'ibaadatihi, Rabbiin ibaadaa isaatiif na khalaqee beeka jechuudha obboleeyyan Islaamaa. Wasta'marahu fil ardi, wanni Rabbiin lafa kana keessa na fideefi lafa kana akkan ibaadaa isaatiin jiraachisu. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Beektaa, jinniidhaa fi insi wanni gabbarruuf, wanni gartanii khalaqneef hin jirtu haa na gabbaraniif malee jaa Rabbiin guddaan. Falidhaalika taghtanimu hayaataka kullahaa bimaa yurdillaah. Waan Rabbi jaallatuun hayaata kan kee cufa gartanii qaceelfattee jirta jechuu. Li'anna Allaha tabaaraka wa ta'aalaa yaquulu fi sifaatil mu'miniin. Rabbiin guddaan sifaata mu'minaa keessatti maal nuun ja'a? قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. دوبا قرتي يا محمد خيجي، قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. Rabbii gartee fakkaataan isaaf hin jirre saniif soomanni kiyyallee, salaanni kiyyallee, ibaadaan kiyyallee, zikriin kiyyallee, sadaqaan kiyyallee, hajjiin tiyyallee, umraan tiyyallee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaadhaaf taate, nam tokko ka gartee isatti maxxansan hin jiru. Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam waan inni nu barsiise waan isin ajaa'ibu obboleeyyan Islaamaa, min fi'lil khayr, ka namni gartee hedduun hin yaadanne, ka namni hedduun homattuu hin hisaabne argitanii, ammoo kanuma namni gariin hojjechuu jiru, laakiin ibaadaatti quba hin qabnu. Ibaadaa garii ka hojjechuu jirru ibaadaa ta'uu isiitti quba hin qabnu. Fakkeenya isinii fuudha. Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam ibaadaa keessaa je hattaa nyaatati fuutee warra kan kee, jaalallee kan kee, saahibtittii tee fuutee afaan keessu ibaadaadhaa beekadhu jeen. Sadaqatun alayk. Yaa Rasuulallah, intala tiyya ana jaallata, warra tiyya kanaafin afaan kaaya, sadaqaan ta maali jennaan, maali gartanii ihsaana moo ihsaanaa miti jeen, fuutee afaan kaa'uun sadaqaadha jeen duub. Subhaanallah, nama Rabbi laaffiseeftu jira, nu cufaafu Rabbi haa laaffisu. Alhamdulillah, hedduu teenyaaf Rabbi laaffisee jira. Nama guyyaa wal fuudhanirraa harkisii takkaa afaan hin dhaqin, ka harkisaallee takkaa afaan hin dhaqin takkaa dhageessanii isin. Hedduun nama garii ni jira, insha Allah isin keessallee khayriin guddoon ni jirti insha Allah. Maaliif jennaan, akkamitti waa nyaatarree yoo harkisii takka afaan hin dhaqin jennaan, harkisii gartanii jaarsuma bira dhaqa, harki jaarsaallee asuma dhufa. Nam tokko ofitti hin jedhu, gartee walitti jedhan jechuu gartee. Allahu akbar. Ni'amaan akkasii sun duuba ka jaalalli nuu keessa jiru, ka gammachuu nuu keessa jiru ibaadaa siin jedhan ammallee. Hattaa maa tada'uhu fi fiyyi imra'atik. Afaan warra keetii ati nyaatati keessullee sadaqatan lakaa. Sadaqaa sii taatii bar jeen. Akkuma isinuu beeytan gartee waliin rafuun hirribni gartee halaalaallee ta jaartii halaalaatii waliin rafanilleen sadaqaadha jennaan, sahabtichi mirqaanee gammadee gaafatee bar. Yaa Rasuulallah, nutuu fedhii lubbuu teenyaatiif warra keenyatti dhufnee warra keenyaa waliin rafna, maali sadaqaan ka akkami jennaan, ara'ayta, mee naa himi jeen Rasuul Rabbi alayhi salaam, law wada'tahaa fil haraam. Subhaanallah. Osoo gartanii ta haraama keessa keessu taate, ka haraamaan barbaaddattu taate, acalayka wizir, dilii sittaa moo sila akkam jennaan, sun diliidha jeen, dilii gurguddoo maasiyaadha. Akkasuma idaa wadactahaa, yoo ati gartee halaala keessa keessee waan silaa gartanii Rabbi sii halaala godhe keessa keessu, wakadhalika laka al ajr. Ajriin illee akkasuma sii katabamaa jee. Shuf hayaatal mu'min kulluhu ibaadaa wanni jennuuf tanaafi. Hayaanni mu'minaa yoo ilmiidhaan jaaramte, yoo beekumsaan jaaramte, yoo niyyaan gaariin itti qindaawe, wallaahi Rabbiin agartanii nyaata warra ofii afaan kayan, hirriba warra ofiitii waliin rafan. Laalcha gartee ilmi haadha isaa ija rahmataatiin laalu Rabbiin ajrii qiyaasa hin qabne katabaaf jechuutu jira. Sabata fi Nabii sallam fi surrati Rasuul sallam argitee ijuma rahmataatiin haadha kan kee laallaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala ajrii guddaa sii kataba, obboleessi kiyya. Idan hayaanni mu'minaa cuftinuu gartee duuba salaanni kan kee, soomni kan kee, ibaadaan kan kee, xaa'aan kan kee, warra kan kee afaan kaayitiin illee sadaqaa siin jedhan inni rafna kanaan duubatti, obboleeyyan islaamaa. Walidhaalika Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala khayrii gurguddoo akkana lafa nuu kaa'ee jira, irraa faayideeffanne duuba. Kanaaf agartee, obboleeyyan islaamaa, fahayaatul mu'minii fi sabiilillah, hayaanni mu'minaa cuftinuu karaa Rabbii keessatti ta'uu barbaachisaa. Zikrii ganamaatiin, tasbiihaaf, takbiiraaf, tahmiidaa fi tamjiida, Rabbi guddisu, subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar. Zikriin tun wanni ibaadaa keessaa isii caalu hin jiru jedha Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Mee ajaa'iba dhaggeeffadha. Nam tokko yoo guyyatti laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah lahu lmulku wa lahu lhamd wa huwa alaa kulli shay'in qadiir yeroo 100 je'e, namni duniyaa aduun irra baatu kana keessa nama kanarra gartanii Rabbiin gabbaree ibaadaadhaaf zikrii Rabbii godhe hin jiru jedhan, illaa nama 101 dabale malee. Tokkoon bira dabree mire, 101 nama jedhe bira dabruu danda'a malee, nama kana nam tokko namni sara Rabbitti dhiyaate hin jiru jedhan Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Idan obboleeyyan islaamaa, annaasu yastatii almu'minu yastatii an yatashabbaha bilmalaa'ika. Malaayikaatti fakkaachuu dandeessa, obboleessa kiyya, yaa obboleettii akhiraa. الله جل وعلا يقول في القرآن الكريم في صفات الملائكة: يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Halkaniif guyyaa Rabbii isaanii zakkaranii bara wagguu takkallee istiraahaan godhanii jeen. Yaa obboleeyyan kiyya, mee ajaa'iba na gammachiise, onnee tiyya na jiise mee isinii himu. Namni tokko, Rasuulli Rabbi alayhi salaam waan nuun jaan, namni tokko yoo inni Qur'aana qara'aa dhaqee rafe, hajennu fakkeenya galgala gartee raftu cufaa'uu Suuratul Mulkiin qara'ii jennee walii dhaabnee jirra. Namni galgala Rabbii cufa Suuratul Mulkiin tabaaraka qara'ee ayata 30 san, ayatattii 30 san qara'atee rafe, adaaba qabrii irra Rabbiin najaa isa baasaa lafaa qabna. Hadiisa sahihaati. Yoo osoo isii qara'uu jirtu dadhabbiin sitti jiru, osoo hin fixatin arrabni silaamsha'ee irribni siin dabre, sii Quraana qara'uu jirtu rafteemi, hanqa tirribaa kaatuu ajrii Quraanaa sii kataban. Yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah. Sii subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar jedhu dhayxee rafte, agartanii zikrii kee kuttee, irribni si kutee rafte, hanqa tirriba sanii kaatutti zikrii kan kee hin dhaabbatu, malaayikaan hin dhaabdu qalama. Yaa Rabbi, laka alhamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wa aziimi sultaanik. Obboleeyyan keenya, ni'amaan Rabbii guddaa waan lakkaawamee dhumuu miti. Inna liktisaaba fil ajri wal fadaa'il, haalli mu'minaa kasbii gartee Rabbii wajjin dalagatan san, miidhama gartanii namni zikrii Rabbii hin qabne qabu san mu'minni beekeet irraa tiifata. ولذلك obboleeyyan islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duuba nu imaana kana irratti jabaatee, zikrii kana irratti gartanii gargaaratee Rabbi isaatii waliin jiraatu Rabbiin nurraa fedha. إذا انقطعت كل هذه بالموت, yoo du'a kan keetii wanni kun cufti gartanii citte, siifi hojii tantee kaleetu walitti hafe, qabrii kan kee keessatti yoo khayrii dabarfattes khayrumas sii dhufa, yoo waan biraa dabarfattes waan biraatu nama mudata jechu. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل الناس يغدو, namni cufti ni ganamfata, فبائع نفسه, nama lubbuu isaa bitee gartee jannataa gurguree oolu jira jedhe, فمعتقها, ka ibiddarraa gartee bilisoomse. ومن الناس, namarraa ni jira je, hamtuu dubbachuu fi badii dalaguu irraa kakaate, nafsi isaa gartee jaalala Rabbii irraa fuudhee ibiddaaf dallansuu Rabbitti gurguratee oolu jira jedhe, obboleeyyan islaamaa. ولذلك Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jedhu: كل نفس بما كسبت رهينة. Lubbuun cuftinuu yawmal qiyaamaa wanni isii muddamsiisanii isii gartee hucubanii.